Waraanni bilisummaa Oromoo kan Walloo keessa socho'u magaalaa Kamisee fi naannoo ishee sanbatee caffaa fi bakkeewwan murteessoo ta'an to'annoo isaa jala oolchuu hime. Ajajaan bultaa Walloo Kamisee akka OMN'tti himetti humni waraana mootummaa cabee baqatee naannoo san gadi lakkisee bahee jira. Humna nafxanyaa nu cabsuuf nutti dhaadachaa ture halallee cabsinee irra aannee jirra kan jiru waraanni kun hanga walabummaa Oromiyaa agarrutti waraanni keenya kutaa Oromiyaa cufarraa bakkeewwan tarsiimoo qabachuuf kufee kuffisaa jira. Raajaan qarraa fi qarreewwan Oromiyaa kutaa Oromiyaa mara jirtan hanga bilisummaa dhugaa agarruu hin rafna kan jedhu ajajaan bultaa Walloo Kamisee kun wal argaan Finfinneetti jee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo naannoo Finfinnee dabalatee golee Oromiyaa hundatti sochii jabaatte akka jiru Oromiyaa Miidiyaa Neetwork quba qaba. Oduma wal qabateen godina addaa saba Oromoo Walloo aanaa Harxummaa Fursee lafa borkan najaamee yaamamutti lola bilxiginaa fi waraana bilisummaa Oromoo jidduutti eegaleen miidhaan cimaan waraana bilxiginaa irra gahuun himame. Halkan idaa dhukaasaatu ture kan jiran jiraataan aanaa Harxummaa Fursee reefki waraana bilxiginaa hedduun argamu OMN'tti hime. Kana malees humnoota fannoo naannoo Amaaraa irraa bobbaafamanii fi raayyaa ittisa biyyaa jidduutti walitti bu'iinsi akka mudate odeeffannee jira. Garas qubsiifamee tures baqachaa jiraachuu jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Oduu teenya birootiin waraanni Tigraay magaalaa Dasee to'achuu labse lola cimaatti bana magaalaa Dasee qubachuun taasifamaa tureen guyyaa kaleessaa onkololeessa 30/2020 akka humnoota sirna bilxiginaa fi finxaaleyyii Amaaraa injifachuun magaalaa Dasee guutummaan guututti to'achuu komaandi poostiin waraana Tigraay beeksisee jira. Reuters dubbii himaatti PLF obbo Geetaachoo Raddaa bakka hin beekamne irraa bilbila saatalaayitiitiin yoo dubbisu humnoonni isaanii humnoota mootummaa magaalota Dasee keessaa baasuun gara magaalaa Kombolchaatti qajeelaa jiraachuu himane. Jiraattonni magaalichaa miidiyaaleef yaada kennanis Daseen humnoota TPLF to'atamuun dhugaadhaa jiru. Sirni aangoo irra jiru gama isaatiin humnoota Tigraay Dasee to'achuuf dhufan ofirraa qolataan jira jechuu irratti argama. Humnoonni finxaaleyyii Amaaraa maqaa fannootiin of gurmeessaa ture diigamuu isaa hoggansi koree fannoo beeksise. Diigamuu humna kanaa mo'atamuu waraana bilxiginaatiin wal qabataa jiraamaa jira. Maqaa humna ittisa uummata Amaaraa Hizbaawii Haayil yookaan fannoo jedhuun of ijaaraa fi leenjiiwwan waraana caasaa bilxiginaatiin alatti kennaa kan ture humni kun diigamuu isaa ibsa baaseen beeksisee jira. Yaamicha taasisneen fannoo kumaatamaan lakkaa'aman gara kaampitti galchinee turre kan jedhu ibsi koree kana garuu qaamni mootummaa waadaa seene raawwachuu waan dhabeef humnoonni keenya gara mana isaatti akka galan ajajaa dabarsinee jirra jechuun faca'uu fannoo kana ibsanii jiru. Godina Harargee Bahaa Aanaa Gola Odaatti maqaa waraana bilisummaa Oromoo wajjin hidhata qabduutiin namoonni hidhaman murtii tokko malee mana hidhaa keessatti dararamaa jiru jedhu jiraattonni. Namoonni sagal maqaa waraana bilisummaa Oromoo wajjin hariiroo qabdaniitiin hidhaman qajeelcha poolisii godina Harargee Bahaatti ji'a 7 erga tursiifamaniin booda gara mana hidhaa magaalaa Harar Maarramee Ajaamutti dabarfaman ji'a 3 achitti reebamaa turan. Guyyaa dheengaddaa gaafa onkololeessa 28/2020 akka ammoo mana hidhaa Maarramee Ajaamuu kana keessaa baasuun hanga ammaatti eessaa akka isaan geeffaman maatii dabalatee firii beekuu akka hin jirre maddeen ibsanii jiru. Mootummaan Ameerikaa Iraan diroonii ishee Itoophiyaa dabalatee michoota isheetiif kennitu nageenya goolte jechuun qoqqobbii irra kaa'e. Waajjira qabeenya US'tti muummeen to'annoo qabeenya alaa miseensota kaampaaniiwwan hidhata walii qabanii fi namoota dhuunfaarra qoqqobbii kan kaa'e xiyyaaronni waraanaa nama maleeyyii Iraan nageenyaa fi tasgabbii idila addunyaa jeequu sababaa jedhuun waajjirri qabeenya alaa United States Iraan raabsii dirooniiwwan naannoo adda addaatti gootu nageenyaa fi tasgabbii addunyaatiif yaachisaadha wayita jettu. Dirooniin kun Itoophiyaadhaaf kennamu ammoo waraana naannichatti goolaa jiru ittuu kanammeessuudha jechuun yaaddoo ishee ibsite. Sababaa kanaan Iraan dirooniiwwan ishee kennaa fi gurgurtaanis akka dhaabbilee fi biyyoota garaagaraatiif hin raabsine Ameerikaan uggurtee jiraachuu ibsa waajjirri qabeenya alaa United States baase kun ni ibsa.
Omnotin Nagenya Sudan, Leliftota Democracy, Humna Warana Motuma Funk Olche Mormov Hiri Rabanirati, Kalatin, Lukaso V Gazim Manesa Fagedamon Yotik Atanamoni Sadia Jehmu, Koren Hakimota Basise, Namoni Kumatama Lakaman Magala, Gudobi Yeti Kartumi Fika Nenbroke Sati, Sambata Hiri Rabon Mume Minister Abdallah Hamdok Aka Angoti Debian Gafatani. Gabasa BBC Rarganen Minister Limma Biya Kesa Kalatin Ummatarati Luka Famuhale. Roge Yin Gamaitanitin Amona Moni Libba Olmi Lamuhimanim. Ayan gada watawata wa man wadun ijon saati tanaf kaban nisan gammati da watan il udu tanya rade fanno gari karka tanaf jira gamna. Babalin ni udu tanya tan idila kaysa tigal galakhanisinif jabruta matitu sagalta awa man hurda funta katina.